irraa nu garsiise karaa inna Allah اشترى رب وهاقنو وبلوماتيني السلام عليكم كل سمراني قرتكو جرمو ودد يا داني ميكمي والبري والقر خيساني ونين جوخني سسيف قلب جيران وقرسيس خرا إن الله اشترى 41 patients, 27 had been here. It wasn't conclusive evidence, but Chinese officials quickly shut down the market. They had seen this happen before at a place just like this. Health officials are trying to get a grip on an alarming outbreak of SARS. The virus originated in mainland China. Has spread across the country. The disease had been festering for months in southern China. In 2002, a coronavirus had emerged at a very similar market in southern China. It eventually reached 29 countries and killed nearly 800 people. Now, 18 years later, it was New Year's Eve 2019 when health officials in China admitted they had a problem. Health authorities have activated their most serious response level after an outbreak of a new type of viral pneumonia in central China. A rapidly growing number of people were developing a dry cough and fever before getting pneumonia. And for some, it turned fatal. Doctors have named the disease COVID-19, or coronavirus disease 2019, indicating that a type of virus is causing the illness. When they tried to trace its origin, they found a likely source: this food market in Wuhan. Out of the first 41 patients, 27 had been here. It wasn't conclusive evidence, but Chinese officials quickly shut down the market. They had seen this happen before at a place just like this. Health officials are trying to get a grip on an alarming outbreak of SARS. The virus originated in mainland China. Has spread across the country. The disease had been festering for months in southern China. In 2002, a coronavirus had emerged at a very similar market in southern China. It eventually reached 29 countries and killed nearly 800 people. Now, 18 years later, this coronavirus is in at least 71 countries and has already killed over 3,100 people. So what do these markets have to do with the coronavirus outbreak, and why is it happening in China? A lot of the viruses that make us sick actually originate in animals. Some of the viruses jiru fi kan wali dhufu fi kan gartee nuti beenu fi beenu hundarraa rabbiin hunda haatisu keessattuu hamma ummatan keessatti ummata waliigala addunyaa yaaddeessaa jiru kana coronavirus jedhamu rabbiin nuti hundarraa haa qabu kan qabame jirus rabbi nuuf haa wal'aanu jechaadha. haa ta'u warraan tana Oromiyaa Islaamic Television irraa sagantaa qophii addaa waa'ee gartee fayyaatii wal qabatee keessattuu dhukkuba ammaa kana coronavirus jedhamuun gargartee ogeessa fayyaatiin Dr. Obsa Hassan akkasumatti gargartee amantii irraahis amantii islaamaa ustaad Sheikh munir isaan qabanneetii arraan tana waltajjii takka immoo stuudiyoo Oromiyaa Islaamic Television argamnee jirra. namugaa bakka jirtanii maatii waliin akka daawwattan kophaa keessan akka daawwanne xiqqaa guddaadhaan teessanii barumsa gartee asirratti kan namu kana akka irraa hubattanii irraa ifittistan nama dhukkubsatee illee akkaataa itti gargaaruu yoo jiraate inshallah doktorri waan jedhu meegaa wanni ijoon guddaan coronavirus kana namni gurraa qaba namni hedduun dhagaa jira haa ta'u osoo sagantaan seenne duramee gabaabsinee gara sheekaatiin sheenii maqaa isaaniitii fi salaam isin haa jaan inshallah. Assalaamu alaykum Sheikh Munir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala al-mabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man sara ala nahjihi wattaba'a hudahu ila yawmi ad-din wa sallama tasliman kathira. Ani obboleessa keessan Muhammad Sheikh Ahmad كأمو أن بيكموني منيري بيا
Oromiyaa irraa dhufee amma immoo yeroo kan obboleeyyan keenya ka jaaladhu ka haqiiqatan obboleeyyummaa fi wanni hedduu walitti nu qabdu wajjin magaalaa Minneapolis yookaan Minnesota state Minnesota keessatti wajjin argamna. Gabaabinaan kanuma. Gaariga Doctor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakka jirtanitti nageenyi keenya isin dhaqqabu jecha Sheikh keenya Sheikh Munir Oromiyaa irraa dhufee hireedhaan asitti Rabbii waliin fidus alhamdulillah jecha isinilleen Ustaad Nasir amma duras waa'ee qufaa yookiin tiifafaa waggaa lama ta'uun beeku sadii gaafaan akka caleetiinsaa gaafa naaf eertanii dhufnee irraa haasofnee turre arraan tan ammoo qufaa saniis irra guddina vaayirasoota adda addaatu kaasa arrata biraa tasifa biraa qabduutu dhufee addunyaa rooraasaa jira sanirraa haasoo fi asin afeeruu keessanii fayyaadaa jecha isin warri daawwattanii fi dhageeffattanillee dhiyaadha. Barakallahu fikum isin lamaanuu baga yaamisa keenya kabajanii yeroo gabaabduu tana keessatti nuuf awwaattanii asitti nu argamtan. Gaariga amma meegaa akkuma dhageessanitti daawwattoota keenya yeroo ammaa tana keessatti waliigala nama 90,000 lakkaa'amutu dhukkuba kanaan du'aa jira. Dhukkuba maleedhaas yaaddoo kanaatinuu namni gartee hedduun dhukkuba biraa keessallee seenaa jira. Wanni kun isaan dhukkubni kun isaan yaaddeessuu keessaan dhukkubni kun qoftiin osoo hin taane yaadummaan dhukkuba kanaatu nama sodaachisuudhaan sodaan adda addaa nama hedduu yaaddeessitee dhukkuba biraa keessa naqaa jirti. Akkasuma gaamma guyyaa dheengaddaa guyyaa Jum'ataa yeroo duraatiif Minisoottaalleen nama tokko kan dhukkubsatee mootummaan keenya gartee nuuf ibsee ture. Haalota gartee dhukkuba kanarraallee itti ittisuunillee mootummaan nuuf ibsee ture. Akkuma dhageessanitti karaa New Yorkiitiin illee state of emergency declare godhanii jiranii akkasumatti Seattle'leen akkasumatti California'leen Ameerikaa keessatti gaa waliigala amma namni kanaanuu qabamee du'e yoo akkam fagaate nama 15 waan gahuu riippoortiin jirti. Waliigala gaa mee kana hundaa wal qabsiisee yoo namni dhukkubsate akkam taha yoo gartee abdii fayyuu ni qabu hin qabu waan jedhus inshallah gaafachuuf teenya. Amma duraan dursee maali dhukkubni coronavirus jedhamu kuni maali hundeen isaa burqite maaltu isa maddisiise eessaa dhufe ilma namarraa dhufe moo bineensarraa dhufe jedhu gaafii gara doktora mee gabaabsanii waan coronavirus tahe haa dhaggeeffannu sheer godhaa maatii keessan itti afeeraa hiriyoottan keessan itti afeeraa isin jenna haga dandeessan nootillee fudhadhaa wanni kun barumsa. Bikka barumsa jette sanirraa jalqabnu barumsi humna education or knowledge is power jedhanii rabbiin gaa dhukkuba adda addaa buuse dhukkuba kanarraa maali sifti isaa yoo nama qabdee maal godhuu qabna jedhanii akkuma aadaaf qabnutti illee biyya silaa teknooloojiin hin dagaaginittu yoo namni tokko sirra dhukkubsate ogeessa ganda keessa jirurraa haga mana hakimaa ammayyaatti namni keenya aadeffatee jira namaan ce'ee nama ifii wallaannachuudhaaf. Taarraan tanaagaa tanatti haa fulleeffannu dura maal jennee vaayirasiin kun maali? Egaa vaayirasii kana dimshaashumatti xiqqoo wal barsiifne booda kara coronavirus seenne coronavirusiin kun immoo keessattuu dhiyeenya kanatti biyya China irraa jalqabee idil addunyaa wal gahee jiru kun immoo arraan tanatti iddoo kam jira ka jooba haasuneeti tartiibumaan gasseen. So vaayirasiin maali? Vaayirasiin wantoota dhukkuba nama kaasan keessaa tokko keessattuu karaa faalamuutiin yookaan infekshinaatiin jechuudha. Vaayirasiin kun ammaas yoo xiqqoo bal'ifnee ilaalle germ yookaan germ jechuun waan xixiqqishoo ijaan hin argamne tammoo ilma namaa irratti beeladaa irratti dhukkuba fiduu dandeessu jechuudha. Namni baakteeriyaa jechuudha geessanii jirtanii baakteeriyaa vaayirus protozoaa kun hundinuu germi jaaniin akka waggaa isaan guddinni isaanii wal dhaba guddina waggaa jennu waan ija keenyaan arginu osoo hin ta'in karaa ammayyaatiin maayikirooskoop waan silaa waan kana guddisee akka nama agarsiisu maagnifaay godhee nama agarsiisuuni baratamaa dhufe osoo wanni
sila ijaan laalan tunilleen humnitii barumsa ilma namaa achiin gahiniihu gaafa sila during the Middle Ages nama Ibn Sina nama jaamu jira namni kuni nama warra Persiyaati yeroo sila qaroomina islaamummaa keessatti the golden age of Islam keessatti nama yeroo duraatiif dhukkuba nama kaasuu keessaa gartee jarmiin sababa ta'uu ni dandeessi jedhee karaa saayinsiitiin bu'uureessa keessaa tokko. Eegas booda immoo beektonni karaa Awurooppaadhaa kuni beekumsa kana hedduu babal'isanii maayikirooskoopiidhaanis arganii maqaalee dhukkubaa kanallee babaasanii san qofaa miti deebii vaaksiiniin akkaataatti taatuu fi falli tokko tokko akkatti argamu irratti hojjechuudhaan ammaas geenye. Akkuma jetti wanni xixiqqoon dhukkuba nama kaaftu karaa jarmii kanaan fakkeenya waa'ee vaayirasii irraa haasofna yoo baakteeriyaa jenne immoo waan akka TB maal jedhanii dhukkuba qarsaa jedhanii biyya teenyatti fakkeenya fudhachuu dandeenya karaa baakteeriyaatiin kun ammaas fanjaa jechuun doobannoo yoo fakkeenyaaf biddeenni tokko akkanuma banaa dhiisanii ture arri baasa. Warri immoo qotee bulaa akka kiyyaa inni beeytanii jimaa haa ta'uu kuukii haa ta'uu uzuriin itti buute uzuriin tun fanjaa jedhaniin uzuriin sun illee ni jirti jechuudha. Kun hundinuu maayikirooorgaanizimii yookiin wanti xiqqishoo dhukkuba nama kaasuu danda'u keessaa tokko. Karaa immaan kun egaa gizee biddeenni bubbuleefaa. Gizee bubbuleefaa fangasiisan because fangasiin kuni bikka jiidhaatii fi bika qabbanootu hedduu jaalata. Akkas nama godhamu. Ilmaatu biddeena dhiisuu namni qaama fufurdatu dalachii qaama jalaa kanatti illee fangasiin nama bu'uu ni danda'a. Yoo yerootti hin dhiqanne. Yoo hin dhiqannee fi yoo hin goggeessine fa'aa keessaa. Amma gaa fuulleen teenya karaa vaayirasii haa deemnu. So vaayirasiin dhibba meeqaa jira. Tana keessa ammaas vaayirasoonni kuni biliitii qaama keessaa kan isaan jaalatanii jira. Jaalalloon isaanii iddoo adda addaati. Dhukkuba shimbirroo jechuudha keessanii mishee. Dhukkubni shimbirroo sun hepatitis kun vaayirasii silaa tiruu dhayitee miitu. Warreen maanta diifka kana makkaasuu fi common cold yookiin flu nama kaasu kun immoo vaayirasoota hafuurfannoo yookiin respiratory tract warra infect nama godhu kana jechuudha. Pink eye ijoollee xixiqqishoo yeroo takka ijallee kan infect godhus ni jira. So vaayirasiin ifiifuu hedduudha jechuudha gabaabumatti. San keessaa irra wanni itti asitti walitti qabamnee fi waa'ee coronavirus. Coronavirusiin ta'ammaatu osoo hin bahin dura tanuma diifa nama kaaftu hedduu jira. Wantoota silaa diifa nama kaasan nama dura haasofnee ture harka guddaan immoo the lion share ka qabu harka guddaa qabu rhinovirus yani rhino jechuun funyaan kun rhino jedhama. Vaayirasii funyaan miitu jechuudha. Rhinovirusiin warra diifa nama kaasu keessaa diifni kun torbaanuma tokkoo fi guyyaa tokko si rifeetuma achi booda si gadhiisa. Coronavirusiinis ta duraan qaamni keenya baree jiru diifa nama ni kaafti. Haareen imma dhalatte tunoo maaliidha amma dubbiin. Bara 2002 keessa coronavirus ka SARS jedhamu tokkotti ture. Severe acute respiratory syndrome kunis shimbirroo fi waan adda addaa kanarraa nama dabre jedhanii biyya Chaayinaa tana keessa jalqabe. Bara 2002 jalqabe 2003tti wanni suni rabbiin mucizaa isaatiin dhabamte. Bara 2012 immoo coronavirusuma kanaatummaas deebi'ee MERS ka jedhamu tokko fide. MERSiin kunoo Middle Eastern respiratory illness fidu. Kunis ajaa'iba. Kunis ammaas bineensumarraa nama dabre beeyladarraa dhufeetuma deebi'ee immoo beeyladaa mana keessaa akka kaamu amma janiin gaalaa fi re'ee fa'aa miidhuu ture. Hedduun isaa kana biyya Arabaa kana ture. Akka ammaa kun immoo coronavirus 19 yookiin COVID-19 hoggaa jennu fudhadhaa. COVID-19 is a disease dhukkuba. Kammoo dhukkuba kana nama kaasu vaayirasii maqaan isii SARS coronavirus 2 jedhanii jechuudha. Akkuma ammaa dhukkuba AIDS namni qabu dhukkubni isaa AIDSdha. Kan dhukkuba sanatti fide immoo HIV virus. HIV virusiin tun maalirraa kaatee jedhanii dubbatanii namni kun chimpanzii irraa kaatee jedhan waan akka jaldeessaa fi waan akka jaldeessaa irraa kaatee jaldeessi chimpanziin kun biyya teenya hin jiru. Jaldeessuma jennuun achirraa kaate. So
Okay, amma waa'ee vaayirasii kana hedduu dubbannee jira. Kun shifuu, gujif, chicken pox, measles, waan adda addaa kana jiraami. Namni yeroo guddina vaayirasii fa'aa maqaa irraanfateetuma dhukkubuma san fayyadata. Fakkeenyaaf measles, rubiyeelaan nama kaasa. Namni hin beeku. Polio nama laamsheessuu irrattis vaayirasiidha kan nama kaasu. Bikkitti namni laamsheessuu danda'eef vaayirasii saniitu sochii qaamaa yookiin motor neuron jaanii ka kirtitte lafee dugdaa kana jidduu jiru spinal cord kana keessa jiru kan miidhuu qabdi jechuudha. So amma wanni kana hunda bal'isee dubbadhuuf vaayirasiin tun biliitii qaama keessaa bakka isiin miidhuu barbaadu jaalalloo isii jira. Kana maaliif jennee walaallu vaayirasiin ifiif waan lubbuun hin jirre waan isa ajaa'ibsiisu. Immoo blueprint gartee wanna qabdi genetic material jaanii DNA fi RNA qabdi. Wanni kun immoo qilleensa keessa deemee universe addunyaa keessa uumama kana keessa deemee qaama namaa seenuuf qolola mataa ishii qabdi. Qololli kun capsid jaaniin protein irraa hojjetama. Capsid saniitu nafa qaama namaa seenee eega seenee booda immoo lubbiyyee yookiin seelii qaamaa kana dhuunfatee eega dhuunfatee ifiif lubbuun qabduu miti maashina kana yookiin warshaa qaama namaa kanatti fayyadamtee ifii warartee tarsaastee baatee ammaas kaatee ammaas facaati. Akkanatti wanni kun hojjeta. So vaayirasiin guutumattuu is a non-living thing garuu muujizaa rabbiitiin wanni kun RNA yookiin DNA waan yartuu saniitu ka'ee dhukkuba hamaa kana nama fiduu danda'a jechuudha. So vaayirasiin sanii waa'ee koronaa vaayirasii gaafitti aanu keessatti koronaa vaayirasii maaltu adda godha duuba? Wanni adda godhu akkuma jennetti bara 2019 dhuma isaa irratti baatii muddee yookiin Disembar biyya China bakka silaa magaalaa waan adda addaatti gurguran kanatti keessatti garuu dhiifama doktor maali Chinaan tun hedduu dhukkuba hedduutu itti deddeebi'a ishii tana maali wanni bineensaa sochii heddummatamoo wanni isin karaa saayinsiitiin ilaaltan jira? Ya China nama biyya guddoodha. Biyya ammaas nama hedduu qabdu. Ammaas gartee aadaadhaan bineeyyii adda addaa kanaas akka biyya manatti maxxansuu jechuudha. Domestication kan godhanii bineensa kanaas horsiisanii nyaataaf illee waan adda addaa nyaatanii sarrabumaan beeka maaliif China qofa taate garuu warri epidemiology qoratu keessattuu SARS virus of 2002 irraa jalqabee kan maantana haareetti dhalate kana ugaa laalanii wanni isaan aadeeffatan magaalatti nuti biyyatti beektaa lukkufaas jala kaa'annee magaalaa dhennee gurgurra. Lukkuu takkitii san geessee gurgurtee galte isaan immoo zambiilaan fidaniiti zambiila gubbaa biraan bineensa biraa jira. Tarii akkanatti walii dhidheessanii bineeyyiin tun wal keessa jiraachuunis vaayirasii bineensa tokko keessa jiru kaan dabarsitee kaan keessaa immoo deebi'ee ilma namaatti dabaraadha. Ni nyaannaan namni ni nyaataa jechuudha. Isaan bineensa walitti qaban kana lukkuu fi bineensa biraatti walitti qabanii dubbiin nyaachuu qofa osoo hin ta'in akkasii close proximity wal keessa jiraachuu isaaniitti walitti goonjaanii jiraachuu saniitu carraa vaayirasiin tun bakka takka irraa utaaltee bakka taan seenuutiin carraa saniitti ol kaafti. Eega ol kaafte immoo vaayirasoonni kun yeroo takka takka walitti ida'amaniitis maaliif qaama namaa seenaniiti assoorment waan jedhamu tokko jira. Akka nama gartee qooshaa shukkumuutti qooshaa kana qamadii fiddeetti na itti adeebiteeti killeetti cabsita namni gahaan baaburoo godhuu beeku. Sheikh nama mana nyaata godhu naan hin jiinaati. Walitti gartee shukkumanii miti. Vaayirasiin tun yeroo takka takka assoorment jedhanii walitti shukkumamtee sifasii jijjiirtee kan duraan qaamni keenya baree ofirraa danda'u tan takka beeyladaan sun bartee ofirraa dandeessu waan haaraa taati. Wanni haaraan hoggayyuu hanga qaamni namaa gartee barutti rakkoo dhaluu dandeessi. Deebisaan si gartee dubbiin Chaayinaa qofarratti fulleeffachuuf Chaayinaan sun waan osoo hin ta'in hedduu maqaa ishiitu dhoomaa fi maqaa isii dhooma. Ammas waan Chaayinaan gootullee ilaaluu qabna. Uummanni kun akka hadiisa reefu booda isheen itti seenee nu himuuf ta'a. Yeroo gabaabduu keessatti biyya province of Hubei yookiin magaalaa Wuhan san cuftee akka kunis hin seene kunis hin baane goote biyya addunyaa kanallee hedduudha gaagamaarraa gatti qeessite wanni ajjannoo isaan fudhatan san magaalaa silaa wanni kun itti irraa ka'ellee oguma san cufanii tarkaanfii akkasii fudhatanii jiranii. Osoo silaa magaalaa san cufuu baatan itti fufa biyya hedduutti fufa ture. Waan sun maaliif foonii fi kana oomisha hedduu qabdi na fakkaata. Dubbiin laalama oomishaami akkaataatti oomishanii fi waan jarri sun nyaatu eega vaayirasiin sun nama seene
goddaatii isin fidduudha. Maaliif uummanni kun amata 100 jiraachuu jira. Uummata biliyoona oliiti. Yoga foonuma nyaatan qofa taate dhukkubni kun yeroo ka'u mala. Akkuma jennatti gartee there's something called a perfect storm yeroo takka wanni hundinuu walitti qabamteeti waa keessaa maddu malanii sanumaan egaa rabbiin akkas godhe. Duuba ammoo gabaabsinee coronavirus kun maali? Coronavirasiin vaayiresoota keessaa tokko miidhaan inni fidu hafuurfannoo yookiin respiratory tract kana seeneeti. Achi keessatti waloree rakkoo fida. Rakkooleen inni fidu keessaa tokko kufaa nama kaasa. Nama kufaasisaa lammaffaa leeydaa nama leeydisiisa yookiin qaama nama uwwisa. Sadaffaa yoo hammaate shoolness of breath yookiin nama hafuura nama kukkuta. Kun fever, headache, mataalee nama dhukkubsuu danda'a. Kun hundinuu gartee eeganii si seene rakkoolee inni fidu. Laafinti humna irratti ni qaba qaama humnaa. Ne hoggayyuu gaa hoggaa qaamni kee keessattuu vaayirasiin hoggaa si qabdu vaayirasiin tun gartee hoggaa si qabdu qaamni kee kunis waan godhuu jira. Sababaan itti leeydaa qaamni kee leeyduuf akka vaayirasoonni kun waliin horre itti haala ittisaa keessaa tokko kan. Lammaffaa nyaata faa si jibbisiisa hoggaa nyaata nyaanne maali qaamni kee illee si dadhaba jechuudha. Dadhabbii qaamaatis fiduu ni dandeessi. Amma diffafni yerootti nama deddeebi'u jira. Amma waan ati mallattoolee amma dubbatte kana kan qabu fakkeenyaaf amma baatii takka dura wanni akka diffafaa na qabee ture jennu humna kana na laaffisee leeydaa na galakkisee mataa na dhukkubsaa ture fakkeenyaaf garuu hafuurri na citaan turre alhamdulillah. So hedduu duffafatti illee wal fakkaata. Namoonni amma waan kana gartee akkamitti beekuu danda'anii daddafanii furmaata argachuu danda'an. Fakkeenyaaf namni leeyduma faadha jeetuma dalagaa faa deemaa yoo fedhe. Yeah, so common things being common jetti faranjiin. Wanni gartee barame uumuu barame. Akkuma barametti yeroo ganna winter months vaayiresoonni hedduun yeroo sanii diifamni nama qabaa. Diifka kana keessaa influenza jira. Influenzaan kun xiqqoo amatatti nama 18 ol galaafata biyya tanatti. Vaakisiin yookiin talaallii kan qabu keessaa vaayiresoota keessaa tokko isa. Rakkoon isaa immoo amatu sanaa kana si qabe yookiin ganna kana si qabe sifa jijjiirratee ganni itti dhufutti waan addaa ta'a. So isaan ammoo hoggaa talaallii tana oomishan karaa qorannootiin qorataniiti tarii ganna dhufutti wanni kun karaa kana jijjiirrachuu danda'a jedhanii ilaalaniiti gartee talaallii san fidan. Waan ati gaafatteef namni gartee xaliinoon funyaanirraa yaa'uun qufaa'uun qaamni caccabuun diifamni duratti nama qabaa ture nama ni qaba. Ammaan tana waan amma deemu jiru kana gartee sodaa waan jirtuuf jecha maal godhuu qabnaan. Vaayirasiin hedduun falan qabdu. Yeroo si eeggatteetuma qaamni kun injifatee sirraa kota. Kunuunsaa mana keessaa godhachuun hedduu barbaachisaadha. Akkuma namni keenya hoggaa baree zanjabiil cafaqeetii shaayii godhadhu waan oowwituu dhugi shurbaa dhugi jajjabeessi uffadhu ciisi rest faranjiin maal jettee karaa saayinsiin you have to rest maaliif immune systemii kee hafuura fudhachuu hafuura baafachuu hafuura fudhachuun gaafuura kana seensanii baasu waan ta'eef hafuura galfachuu jedhamni kun haara baafachuu haara fudhachuu. Kun waan oowwituu nyaachuu waan silaa si gargaara vitamin C waan silaa vitamin C qabu kun immune systemii kee qaama ittisa keetii waan gargaaruuf jecha immune systemii kun afaan oromootii kan qaba waan gargaaruuf jecha kana heddummeessu vitamin C waan akka laman jechuun xuuxoo faa cuunfanii dhuguun kun hunduun immune systemii kee gargaara. Maayyii gaafatteen deebisuu barbaade kun dheeresseef. Yoo namni kun kana qabaate akkam tahaadha. Akkee ta'uu gaa yoo ammaan tana namni kun nama abbaa daldalaa ta'e chaayinaa dhaqu ta'e yoo nama chaayinaa irraa galuun Dubaayitti ol argu ta'e ammaan tana Minnesootaa dhufe wanni kun itti kaate ta'e ta duraati yoo nama sanii shakku ta'e shakkinaan wanni gartee inni godhuu qabu dhifkaa akkamtu qaama isaarraa mul'ata ifee beekuudha. Yoommoo leeydumaa fi dhukkubbii qofa taate ta duraati namarraa kophaa baasuu qaba. Lammaffaa gartee woomaree fi jannatan dhugeewwan jechuudha. Mana keessa hoggaa jiru nama wajju galu kana gartee dhibbatti lagachuu waan hin danda'amneef jecha
yoo danda'ame maaskii fa'aa uffachuu yookiin fuullee uffachuudha. Nama mana kana keessa jiru osoo hin ta'in nama waan kana qabuutu uffachuu qaba. Maaliif hoggaa hattifatu hoggaa qofaa'u wanni kun nama gartee vaayirasii tana biifanii qilleensa kana keessa deemteeti nama gartee nagaa qabu kana dabruu dandeessi. San godhuu ni danda'a jechuudha. Akkanatti uffachuu qaba. Yommuu itti hammaattee hafuuritti jechuu eegale mana hakimaa dhaquu qaba. Mana hakimaa deemu. Hoggaa mana hakimaa deemu osoo chinda hin bilbilee ani kun nama biyya bakka adda addaatti imaltaawee dhufe imaltuu tanarratti namoota dhukkuba deddeemaa jiru kanaan shakkameen wajjinis bakka takka ture eerpoortiin ture kanaan shakkaa immoo dhufeeti ilaalamuu qaba jedha ni bilbila. Hoggaa bilbila isaan illee ni qophaa'anii inni illee karaa kana hoggaa deemu namallee kan galaafanne if eegee dhaqa. Yoo dhaqe immoo yeroo ammaan tanatti amma wanni akka influenzaadha laaboraatoorii hospitaaluma keessatti yookiin kiliinikatti ajajnee ajaja saniin qorannoon gaggeeffamee wanna inni qabdu mirkaneeffachuu ni dandeenya. Coronavirus COVID-19 kuni Department of Health dhaaba fayyaa ka isteetaa yookiin ka isteetaatii fi CDC dhaaba guddaa Ameerikaa isaan faatu qaba malee hospitaalli hundinuu qorannoo laaboraatoorii kana hin qabu. Yoo shakkan bilbilaniiti nama sanirraa dura influenza fa'aa ni qabu eega murteeffatanii mirkaneeffatan booda waan kana fuudhanii ergan jechuudha. Ergamteeti akkasitti qoratama. Hanga wanni sun deebitutti nama kana kopxii baasaniiti namarraa akka lagatu godhanii tajaajilanii jechuudha. Gaaffiin si deebitee namni kaa godha kajoosanii. So doctor inni kuni coronavirus kuni umrii namaa ni filataa? Moo nama hundaatu isa kanaan hedduu miidhamuu danda'amoo walirra nama miidha? Irra guddina akkama qoratanii ilaalanitti namni hedduu miidhamu nama guddaadha. Nama guddaa hoggaa jennu daa'imman hedduu gaagaaman hin argamne waan gaariidha sunillee keessattuu daa'imman ol guddatu hegeree fuula duraa waan ta'aniif jecha namni hedduu miidhamaa jiru nama hormiin ol deemte hoggaa ol deemte hoggaa jennu hiriyuma teenyarraa haga nama ijaarsomeetti haa jennu. Kammoo eega waan kun qabame maal nama goddaatee akkam namarra qabaadha. Hoggaa qoratan amma gaawonni gaariin yeroo ammaa tana information age jirraa beektaa. Qorannoo bakka takka gaggeeffamte yeroo gabaabaa keessatti argachuu dandeessa. Immoo maddi ati irraa argattu kamidha kan murteessuu qabna. Agartee nama afaan faajessuuf gaduu fi gurra sirraa baasee tabiraas fiduu osoo hin ta'in dhaabota akka World Health Organization dhaaba fayyaa idil addunyaa kana ekspertoota addunyaa health ministry addunyaatu achi walitti qabamee waan kana qorannoos akka godhan godha. WHO Center for Disease Control and Prevention ka Atalantaa jiru ka Ameerikaa State Department of Health ka agartee stateni hundinuu ka mataa fi qaba. Gola kana seenanii yoo madda odeeffannoo argatan bareedaadha. Wanni naan dubbisee fi kan naan beeku keessaa yoo namni namootan ilaamaa koronaan qabaman yookiin qabaman jaanii shakkaman qabamuuf shakkamuun adda waan ta'eef shakkaman keessaa harka dhibbeentaa keessaa harki 80 yoo qabame osoo itti hammaanne nagayaan dhina. Kana mild symptoms jaaniin. Harki 14 immoo yoo qabame xiqqoo yarsuu mala. Kun immoo harki 5 yeroo bira dabreeti hedduutti hammaatee laaffisuullee hanga gartee gaagaama lubbuurrallee ni geessii jechuudha. Namni irra guddina kan duuni somba kana keessaa somba miidhaa sombaan tuni miidhamu qofaa miidhamuun tun beektaa waladdaa namni tokko hoggaa tana osoo kubbaa taphattu hoggaa dhaawamtee immoo qaamni kan hoggaa murcumamee dhaawamtu dhaamaan gartee sila somba keessaa tas vaayirasiin irra geessituni yoo amma fakkeenyaaf muka tokko fudhanne mukni kun hidda qaba jirma qaba. Jirma sana ammaan tana kokkee sila qilleensi nu seenu kanatti haa fudhannu. Deemeeti jirmi kun ol bahee damee baafata. Dameen kun deebitee baala baafata. Bakki sila qilleensi addunyaa kan nuti naqan oksijiniin kunii fi kaarboon daayoksaayidiin kan qaama keessa gubatee bahu kun ittiin wal jijjiiramu baala kanarraa jennu kana alveolaa jaaniin. Yeroo takka takka hoggaa vaayirasiin tun nama faaltee somba kee miite miidhaan isiin fidduu achi keessatti akka air exchange yookiin wanni kun wal jijjiirraan tun akkan taane miidha jechuudha.
namoonni hanga sanitti hammaate hafuura ciccitu eegala namoonni hedduun tuusan ammaas nama urmiin isaanii amata 65 ol kuttee fi dhukkuba waaroo jennuun jira chronic disease onnee dhukkuba onnee qabu nama dhukkuba sombaa qabu nama dhukkuba kalee qabu warra ammaas reefu immune system maal jettee na gaafatte namoota ammaas ittisni qaamaa da'iifaa ittisni qaamaa maal yoo jenne immune systemiin tuni akkuma biitii takka gartee milishaa gandaarraa hanga raayyaa ittisa biyyaa qabdutti immune systemiin kunis sadarkaadhaan akkaataatti ifirraa ittisu waa ifirraa ittisu qaba jechuudha. Maaliif hoggaa hafuura kana qilleensa kana fudhannee seennu osoo nuti dhukkuba nutti hin kaafne ittisni qaama keenya jarmiilee silaa nu seentu kana ajjeesee akka dhukkubaatti akka hin jijjiiranne godha jechuudha. Yommuu vaayirasiin tuni hoggaa nama seentu baay'ee hidhattee humni si jabaattee qaama si seente eega si seente illee wal hortee dhukkuba kan jijjiiramtu taate maal taati immune systemii kee kana dadhabsiifti. Haa ta'uuti qaamni ittisaa kuni akkuma weerarri daangaa Oromiyaadha way cabee haa jennu. Way cabee karaa kanaa nama kanaan nu dhahe namni kuni deemneetu qoranna. Warra afaan akkama haasa'u. Doktor dhiifama iddoo si dhaabuu barbaanne reefu waa'ee hafuuraa dubbachaa turte bakka hafuura itti nama mee waa'ee kanarraa daawwattoota keenya ibsuu dandeessanii amma kuni suuraa namaati. So suuraa namaa tana yoo akka nu duuba jirtu kana laallu ta'e amma bikki gartee sombi lama sombi kun qoma keessatti argama. Sombi argamu kuni ammaan tana kabitaatiif kan mirgaa jira sombi. Sirri. Qilleensi hoggaa namaa seenu tuubboon tun takkaatti gad dhufa dhufteeti baarkoo baafti. Bronchus jaaniiti adda baati. Suuraa tana laallu mee yoo suuraan tan qabatte. So sombi lama haa jennu amma gartee haasoma keenyaaf akka nu mijaa'u. Sombi lameen kuni tuubboon itti gad dhuftu tun takka tanaatu bikka lamatti bahee hoggaa bikka lama baate akkanatti somba lameeniifu tuubboon kun qilleensa geessa. Ammallee qilleensa gartee gubatee deebi'u kanaas achiin ol deebiftee baafta. Immoo qilleensi bikki seen afaaniin qilleensi seenuu danda'a funyaanillee ni seena agartee. Eega seenechi dhaqee akkuma jennetti akkuma reefu muka fakkeenya fudhannetti eega bikka nama beeboodallee dameelee hedduu baafata hanga gartee baala dhaqutti. Baalli suni alveolaa jaaniiti bikkitti silaa qilleensi wal jijjiiramu jenne. Amma kana hunda keessa qaamni keenya qaama ittisa mataa isaa qaba. Tokkoffaan gogaan nafa keenyaatu nuufu qaama ittisaa keessaa tokko. Yoo muramte qofa baakteeriyaan si seenee si faaluu danda'a. Sombi keenya kunis waa lama oomisha. Wanni inni oomishu keessaa tokko gaabless cells yaaniiti furrii kana oomisha. Kun maali baakteeriyaa trap godhu akka nama gartee hamtuuta waxmada kaayee fi qabuutti. Baakteeriyaalee kana yookiin taan ammaas dhukkee nu seentu tana hundaa'u achitti qaba. Tima tana seenteeti akkuma makiinaa dhoqqee seenteetti hin baatu. Immoo gaa maaltu ta'a? Tima tana haxaawwii jira. Siiliyaa jaaniin. Haxaawwiin tuni akka gartee qamadii biyya teenyatti hoggaa qotan qottee eega takka meeritee baala mannisii firiin isii beekte gubbaasii kanarra jira. Gubbaasii kanarra maaltu jira? Haata qaqallaa kanaa jira wanna isii kana. Akka sanitti siiliyaan kun akkanatti deema jechuudha. Akka namni gartee qilleensi kun akkana gamaa gama noofuutti hoggayyuu jalarraa akkanatti ol godha. Dhukkee tana gartee ol deebisees qofaasisee aakiidhaanis deebisuun kuni defense mechanismii keessaa tokko ittisa keessaa tokko jechuudha. Eega takka ammaas coraa sombaa kana gasseentallee keessa isaatiis immune systemiin kuni haala ittiin ifirraa ittisuu qabaa jechuudha. Tareefu immune systemiidhaan waa takkaan isii fixa. Immune systemiin kuni qaamni ittisaa kun akkuma jennetti vaayirasii tana qolola keessa jirti. Qololli isii tana keessa wanna qabdi pirootiinii fi waan adda addaa qabdii miti. Yoo akii namaa fuuldurallee itti deebitu taate akkuma namni raayyaan biyyaa tokko riphee lolaa bakka takkaan dhufe olii bakka san cufee ofirraa eegu sanitti eegi jechuudha. Maali memory cells yookiin lubbiyyee yaadannoodhaan yaadattee yoo vaayirasiin akkasii olii dhufe
osoo qaamni kee hin beekne mancaaftee baasuu dandeessi jechuudha. So wanni immune systemiitis kana fakkaata somni sireefu akka laalle sanitti jechuudha gaaffii itti aantu jira. Mallattooleen dhukkuba kanaan qabamu mee irra deebisanii namni tokko wanni ifirraa eeguu qabu. Yes. So mallattooleen gurguddaan akkuma agartee dhiifamni kun nama kaasutti nama kaasanii akkuma reefu jennetti tokkoffaa dry cough yookiin nama qufaa goggogaa leeyda nama leeydisiisu yookiin qaama nama oowwisu kun ammas hafuura nama cichisiisu yoo sanbira dabree nama tokko akka garaa teessisu ni jira jaamaa jira asxaalee gurguddaa kana eeggadha fever shortness of breath cough headaches waan kana dhukkubbii mataa waan kana 5 keessaa qaba. Waan tokko jira onkorri Sheikh onkorri tanee afaan biraatti beektan hima incubation period vaayirasiin kun si seenee eega si seenee hanga dhukkuba jijjiiramu yeroo itti qaama kana seenee if waloree booda asxaalee marraa dubbanne kanan qaama keetii irratti fiduu danda'utti incubation period jaaniin. San jechuun maal isin Oromiyaa irraa dhuftan karaa xayyaara kanaan yoo dhuftanii namni tokko attifatee hoggaa attifatu beekta akkaataatti attifatanii jiran kan jechuu qaba silaa namni immoo kun harkuma kana golbateeti silaa gasaroo huccuu xixiqqoodhaan illee firraachuufuu qaban harka atti shoojeeti akkana jee osoo harkan dhiqatiin namaan deemaa walitti dhufaa irraanfateeti harka si fuudha jechuudha. Ani harka si fuute harka kee si fuute yoo harka kee muraan qaban sitti hin dabru ati. Maal ta'a? Atii kanaatu irraanfatee namni daqiiqaa takkatti yeroo hedduudhaaf funyaan akka iftuutuqa guyyaa keessaa yeroo hedduu iftuutuqa yoo ati immoo harka saniin deebitee iftuute yoo ija iftuute ija tana namni hoggaa imimmaanoo hoggaa booyu bari furriin sirraa ni yaati maaliif walitti hidhaadha lacrimal duct jaaniiti bikka tana keessaan asii walitti qaaba funyaan kana keessaan walitti qaabaa jechuudha agartee saniifuu yoo takka harki kee faalame ta'e hanga haalattiin sombasi seenu argatutti mijjeeffatutti wanni kun si qabuu hin danda'u. Garuu ati deebiteeti qalama tuutee bikka takka wayiin mallatteessitee qalama sana achi keessee deemta. Ustaad Nasir dhufeeti sanitti fayyadama. Takka ammoo aliveetar yookiin bikka silaa makiina miilaan deeman kana geejjiba hawaasaa keessatti wanta ta'a. Yommuu akkuma ta'u ta'ee si seene qaama si seene onkorriin isaa yookiin hangitti inni namarra turu incubation periodiin torbaan lamas ni jaanii kun amma ilaa torbaan sadiis turuu danda'a. Osoo ati ofirratti hin beeknee achi keessa turuu jira jechuudha. Amma wanna kana fidee kuni hand sanitizer jaanii biyya kanatti irra guddina alcohol based dha wanni kuni ingredient isaa yoo laalle active ingredient ethanol alcohol 70% antiseptic septic jechuun waan sila jarmii tana jarmiilee ajjeesaa jaamonni kun ammoo namni kana faadhaan deemmata soo harkattu qeeti akkanatti amma godhe muhaawara bijibu harka rigatee keessattuu waggaa attifate booda yoo bikka sila bishaan akka dhiqattu hin jiraanne ta'e maal godhe jechuudha kana rigachuu hin deemu kun gaa bikka itti hin argamu biyyas hin jiru haa akkam godhe wooma rabbiin uume bishaan rabbii kanaan saabunni yoo jiraate hoggayyuu harka dhiqachuun dhiqatta akkamiin dhiqatta dura bishaan kana bombaan ni banta bombaan asii kun automaatika akkumatti harka irra keenyaan ni banamaa miti sanii gaarii sila maaliif bombaa san deebite namaatti tuqaa dhufteeti harka kana jiifte dura eega jiiftee harka kana riidee saabuna irra naqatta amma osoo bishaan jala hin qabne saabuna kanaan riitta jechuudha riituu ni beektaan riitanii akkaataatti biyya teenya xurii irraa baasan xurii garee yeroo sila xiqimtii sana qabbana hamaa kanaa jira nuti baddaa dhufne isheen ni beeka amma kana diradhaa jiraachuu rabbi haa beeku immoo harka keenya sanitti nama cirti qabbantii yeroo sila amma gaa kana rirriitteeti afaan ingiliffaati lathering jaaniin rirriita for at least 20 seconds eega rirriitte booda bishaan jala qabdeeti maal goote bishaan sirra yaa ati mallee ni dhiite jechuudha agartee akka gaarii dhiitaa yoo bombaan isaa kan cufuun sirra jiraata takkaa ciqilee keetiin cufteeti hulaa banachuu taate yoo waraqaaleen firaa harka goggoysaniin si dhiyaatu taate firaa goggoyseeti kara goggoyduutiin bikka sila harkaan hulaa firaa bantu san the handle jaaniin miti razzaa san qaqqabdee hulaa san baataa jechuudha. Softiis yoo harka qabat. Amma namni waggaa deemu yoo gartee namatti dhiyaachuu hin baanne gloves ifaa qabaatti irra gaarii. Namni yoo
asxaaleen marraa haasoo inni kanan qabaanne ta'e yoon qabaanne wanni jiru maali ati fuullee tan uffatte wanni si gargaaru hin jiru yoo namni biraa gartee dhifkaa kana qabu yoo uffate irra wayyaa kanaatu nama kaan itti dabarsare saniifuu irra guddina yoo nama qama biratti ati uffatuun kee jala sundaa miti jechuun nama qabu biratti hanga gaa walitti dhiyaatanii fi yoo namni sun gartee waa uffatutti hin jiraanne hoggaa kufee hoggaa ammaas haxxifannoon isaatu ni gartee bikka kana hundaa'u faalte yoo ati kan tuttu jiraatte kan uffatteefis yoo harkan dhiqatiin booda hoggaa ofirraa baafteef tuquus ni malta. Wanni maan tana amma yoo gartee supermarket yookaan stoora dhayitu taate shaqata hundarraa waan kana bitanii fixaniiru. Injiru. Amma wanni kun amma kun N95. Kanaaf kun illee nan gama amma kun mafetee. Kun jabaadha amma kun N95 kun keessa isaallee hedduu wanni hin baatu. Kan nan qabu kan nan bakka dalagaatti kaleessa fide tokko hedduu laafaadha amma kun. Osuma deddeemtuu nama diifafa qabu faa taate si keessatti illee yaa'aan finyaanii kunillee yoo jiise ifiifuu tarsaasti jechuudha. So kanaafuu hoggaa hidhattu gartee finyaa kana gubbaasaa akkanatti qabdeeti asiin akkanatti hidhattee akkanatti akka golbita. Amma N95 kun amma ati namaa reeda qabu. Yeroo takka yoo bikki banaan jiraatte ammallee si seenu mala jechuudha. Amma nuti bikka dalagaatti amatatti fitting yaanii fitting test they do that fitting test isaan godhanii maaliif wanni kun dhugumatti qadaadama hoggaa gartee funyaan irratti hidhattu jaaniiti namaa godhanii jechuudha. So amma ati ala kulli hal dhibba leefsi ittisuu baatu si ittisa keessattuu amma daawwattoota keenya dhiisuu barbaannu eegee hugguu ofirraa baasan fa'aa gubbaa kan akka hin qabne fa'aa akkamitti dubbiin sun amma gilaafsii yeroo gargar namni beektaa tokko ofirraa baaseeti kan hafe san harkuma san fa'aa gubbaa fa'aa tuquu fa'aa mala waan kana ramaa jettan jechuun gaammatunis harbiraa ta'ee mijjira goyyuu lubbin abbaaneen amatanii miti nuti sabsatu jirra malee hanga feenes yoo rabbi si qaddara ta'e wanni kun qabamuu ni dandeessa hanga dandeessutti immoo yoo ifin eeyne gartee lubbuu ta'e lubbuu rabbii alwaqaayatu khayru min al-ilaaj ifeewu qabda akkaataan itti gloves uffatan akkaataan itti fuullee tan uffatan etiquette akkaataa qabdi wanni hundinuu agartee hoggaa namni salaataaf dhiyaatu bara uduunni kun akkaataatti udurtu qabaaniti wanni hundinuu akkaataa qabdi san warra gartee ogeeyyii fayyaarraas baruun barbaachisaadha. Inshallah. Meegaa daawwattoota keenya mee amma xiqqoo iddoon Doktara Saaraa waafachisnee gara Sheekatti achi dabarra. Keessattuu waa'ee qulqullina laachisee doktorrii wanti tuqan qaban. Shari'aan Islaamaatu amma fakkeenyaaf durga zamana Rasuula alayhi salaatu wasalaam saabunni akkanaa kun takka immoo saabuna osoo hin taane wanni akkanaa harka namarraa jarmii baasu hin turre. Durumarraa nazaafaan tun zamana Rasuula alayhi salaatu wasalaam mee akkamitti nu barsiisan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam maali faayidaan udwaa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Doktorri waan baay'ee nu barsiisanii nama waan dhagametti fayyadamu rabbiin haa godhu. Amiin amiin. Ammoo waan maraa rabbi laaffisee namni miliyoonni tokkollee dhaggeeffachuun hin mala. Waa dhagahuu miti gara hojiitti jijjiiruutu nama dhibaa nama hojiitti jijjiiru rabbi nama maraa haa godhu warra dhaggeeffate irra fayyadamu nu haa godhu. Shari'aan Islaamaa haqiiqatan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waggaa 23 eegaa rabbiin itti ergi turanii waggaa 23 san keessatti waan ilmi namaa itti hajamu yoo itti gahuu dadhabne malee wanni isaan lama kaa'in hin jiru wanni tokko lafa hin jirtu waa'ee dhukkubaarraa akka gaariitti dubbatanii addumaan baasanii dubbatanii waan amma dhufu kana Sheekh hedduutti isin qaba osoo tasaattiin dabarre nazaafatte osoo hin dabarre نزافت سون دبر وكوني أكنا فكات واني كنا خنت إيهات زمان رسولا خدبة متك خجو جرا زمان رسولا يبين كناتهم تتنفكات هجرات اللي هجرات شوبات اللي يا رسول صلى الله عليه وسلم مقعد أواني لفكايا أكثر إنت مقعد أواني أكاف زمان عمر بن الخطاب بن أرقمي عمر بن الخطاب في أبو عبيدة والمرمني irraa dheessinee deebinaa jennaan qadara rabbii irraa deebitaa jedheeni Abu Ubaydaan jennaan Umar deebisa murteeffate Abdurrahmaan ibn Awf jara kana wajjin jira waan isinitti wal morbitan kana ana uduun isaana bira jira rasuularraa waan dhaga'ee jira jedhe itti hime duuba
مقام دواني رسول صلى الله عليه وسلم دبدين أكناكو يو أرقمت بيا إني أرقم من سيني ناجدا بيا إني ترقم سن من سيني ناجدا يو بيا إسن التجير ثاني بيا إسن كيسة تجيرات تنقند كيسة نتبوه إرام بقاتي ناجدا رسول صلى الله عليه وسلم إن سيننا إن بينا بكين رفت إن بينا مالف كلهم الدنيا مالي في بكين تبوه سنتي وان تجاجلمون تجاجل عنجون حتى تجاجلمني ملي بيا براتو ديمه كل اسم ببلغ وان توفي رسول صلى الله عليه وسلم في قنو قبتا كنا كوني والانفال لسو كبيرا رسول صلى الله عليه وسلم واشن حديث هو كيستي واشن ربي سنين دك ابسي سني جنن الصحابه سبحان الله واشن غافا ارغم ربي سنين دك ابسي سني شنن سن كيسا رسول صلى الله عليه وسلم والكنمتين ديرا في دبرتي كرا شريان تهينين يوهد دمات زنا يوهد دمات جدا صدركا بيسيسا قد حتى يعلنوا بها جدا يوهد بيسيسا سنقاي أما بيسيسا مجرى هيا مكنما واني شفت نواني رسول الله فقايا جنا غافسا إلا سلط الله عليهم لا إله إلا الله أو جاء لم تكن في أسلابهم كوبا سني زاني كيسا تكان أرقمين ربين قاب سنقاب في داجر الرسول صلى الله عليه وسلم وصو دنيان دين إسلامات كبول تتاتي سبب إني رفي الرسول لهماني سبب وإني رسول من سن بلسني إبدي كنان وفر هدي بسن الرأوان سنتاني مالي كان أكلت تهماني كبيرا رسول صلى الله عليه وسلم أما دكمون كان خون دفون خوني nama aqlii qabuuf gorsa jechuudha. Sababa dilii teenyaatutu ديني مكان رتون جبيسا رسول صلى الله عليه وسلم والإنسان يكون لا ينطق عن الهوى كرب جل وفر أن دبتني وحي ربي تقول جتوني لا فما قبتما واني كان الإيمان أنا ما دبلون أكن وقت بلاش توان إرجع ربي وان خان واني تقول قرصا خيسجا بيت رسول صلى الله عليه وسلم حسوي نساني حاسوا أكوان حفوري تك من بافتني تبو قادي دمي سدي سنكسرتي وأنا ما نماتي بو أكبو مالي صح هي كان شفتي وني علمنا ما ركزوا كون شفت إنه كيس جرتي فكرنا في والميدون تكشوا كان كيس يوبان تكشوا كان كيس يوبان نمني تكوي هذا مناتي واللولي زمان ما ركز لو كانت هذا مناتي يو واللولي يو هاتي مناتي إيتي وني سري فكيس نجرو فكرنا هذا مناتي رسول صلى الله عليه وسلم يرو تك أبو بكر أولاد رئيسابه عائشة المؤمنين كربين جد يكون رسولتك إيتو لقي أبو بكر التقول سيني ترفعي صوتك على رسول الله صلى الله عليه وسلم جدي هركا دوفون التلفون هركا كبر رسول عليه السلام عريبه أكيد أفاني سيفود أرجتي مجراني رسول صلى الله عليه وسلم ويا مرة كراسنا أبو بكر بو رسولها في عائشة وجين تبتل أبو بكر التقول قريت أشركونا في سلمكم كما أشركتونا في حربكم جدي ما شاء الله أكو ملولا كيسان كليل قوي رانفع تشيفتن نجا اللي قود رانفع تشيزا جدي إلمنا ما كما فدته دبرتين عائشة جالتون جرتو نمني رسول جالون جرو يوسيت ينلي رسول تو يعني هن أدبت تأتلين أنا ما لقيت إلا كم تيجي أدبنا تنبد اللوجت عائشة أم المؤمنين تيجي كنت تبيع علمنا ماتي رسول صلى الله عليه وسلم وان كان مرهي كابولا كرابراتين إبدنتون وان irraa eeganii rasuulli waa tokko illee namni fide cufaanuuf eegaa itti fayyadama sammuu keessatti itti fayyadama waan ilmi namaa dalagaa jedhan san keessaa inna allaha maa nazala daa'an illaa wa anzala ma'ahu dawaa'an alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu jedhan dhibdama takka rabbiin hin buuf dawaa wajjin buusu malee jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam dawaa san namni beekullee ni jira kan beekne illee ni jira akka ummannu keessa jiru kana يوان سنت فيدمي هم نسني قلته الاحتساب جل الرسول صلى الله عليه وسلم رب تحركك إنني رب تفيدي وان إني فيدي إساتو بيكا نمت كل يمين رب فيني وسو نمو ميرس وسو رب كمير في ذات غافة صحاباني زمر عمر بن الخطاب سني نما باي إيتو نمني جردان تلدي سنين تري مير وفي مدي غافة الرسول صلى الله عليه وسلم علم نوال ابنته المنامات قلتاتي دواني سيد أبمي يو قبرتك هغار ربي دي متهد صدركان إسا صدركان شهداء تيجرا أكنا ما بدري كيستي لولا كيستي شهيدتي أكنا ما غافل وريغمي
haala sadarkaa sanitti jiraa jedhanii mindaan isaa rabbi bira mindaan isaa rabbi yoo inni dhukkubsatee rabbi irra sabbaree waywaatuu baatee karaa dhoowwate kawaayee nazaafaatiif qulqullinaatti yoo deeme wanni rasuulli kanarra of eeggannoo itti kennan hin jiru awwalani annazaafatu min al-iimaan jedhan osoo nama bareechisuuyyuu osoo namni itti nama bira deemu aslanii nu martinuu beeytu rabbiin keessa kennallee nu haa tolchu har'a bakka tanatti inni jechuuf waan namni baay'ee nu laaluuf qophooynee dhufnee maaliif akkas barbaachisa jechuu itti amanneeti rabbiin ammoo mu'mina irraa ka barbaadu keessi isaa rabbii wajjin akkasitti qophaa'u akkuma makhluuqa nu laalaaf akka gubbaa kana tollutti keessa kanaa ol ka rabbii wajjin ati deemtuun ka rabbiin si laalu ka bareechisu haala gaariin miidhaysuu si barbaachisu ka rabbiin argusani kanaaf an-nazaafatu min al-iimaan jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeroo tokko namni wayiitti dhufee rasuulatti garama subii assalaamu alaikum jedheen rasuulli salaama ittiin deebifne namichi rifate maan aan deebisin jedheeti garuu nama aqlii qabu beekee osoo mataan filatin osoo qulqulleeffatin dhufee inni salaam jedheen ol deebi'ee namichi bareechisee haa waan silaa barbaachisu godhee dhufee assalaamu alaikum jedheen wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu jedhanii tokkoon keessan akka shayxaanaa fakkaatee deemuurra akkanatti deemuu wayyaa jedhanii wanni sun amma heera haga guyyaa qiyaamaatti deemu rasuulli waan ummata bareechisu waan bakka tokkotti nama qaanfachiifne lafa kaayanii jiran yeroo tokkollee namni wayii dhufee kadhate waa kadhate rasuula waa kadhannaaniin maal qabdaa jedhaniin namicha waa kadhate kanaan yaa rasuulallah saleeni takka jira anaaf ijaartiin ta'e qixxee afannee qixxee uffannaa jedheen wanni namichi sun qabu san fuudhii fidee jedhaniin yoo inni fidu duuba sahaabaan rasuulli eenyutu bitaa caarataa godhanii rasuulli gurguran namni kun hagana kenne waan takkitti inni haadha manaa wajjin uffatu san gurguranii mallaa kan itti kennanii qottoo bitii kootu jedhanii qottoo bitee fi muka ofii harka ofiitti itti godhanii gara gaaraa jedhanii namichi guyyaa 3 guyyaa 4 dhufee dalagatee dhufee yaa rasuulallahi saleenii gaaf sanatti gurgurtillee bitadhe mana kiyya keessatti meeshaa ganaa bitadhe kiisallee akkana kudhee santiimii keessaa akka rasuulii dhaga'anitti karkash godhe هذا خير لك من أن تسأل الناس يمنعوك أو يعطوك إلى الرسول صلى الله عليه وسلم واني كان رب يريد مالتو إلى المنا ما كان كيسة واني كان جعلا كان رب يريد نجلو ديني أكنا كمنا نما كده شر دي من أكسد دلقة لكن واني رسول لي قول بيتو هيرة متنقاف الرسول هذا قوياك يا ماتو إلمنا مرب للتمنى الرا مؤمن الرا مسلم الرا كانت برباجسا جزاكم الله خيرا وكل مؤمن غرانتي أكاسيسان كبا ربي برت يو حسبت يو رفتشو يو وريرين ورب في دجاج يوجد غرانتي أكاسيسان كبا ديني أكنا كنا زافات اللي أمنوا كدي كوركت اللي في يد ماجد كبربادا اللي جد وانا من بربادي أرقام سيزن وجد نكان نتودر إتأجاجمي كنا في شريعة الإسلام وانا ما أرقامي كنا أكنت الهالتي قالتهما daawwattoota keenya akkuma dhageessanitti shari'aan islaamaa waan isiin hin dubbatin hin jirtu wanni rabbiin subhaanahu wa ta'ala tatahamtus tadabartees tadhufufteessullee tatahamtee jirtullee rabbiin wanni nu barsiise rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin jirru waan hundarraahu qur'aana nutiitu irraa dagatee irraa garagalee malee dhukkubni akkana zamana rasuulaatti saalee isaa dubbatamee jira kan kana fakkaatu akkuma sheenii jaanitti yoo dhukkuba kana namni falameedha dhukkuba kanaan qabame bakka jiru san irraa akka hin baane yoo inni achi bahuu baatee rabbi irratti hirkatee haga dandootti dawaa barbaaddate rabbi irratti obsee mindaa guddaa qaba jechuudha hin wareeriin jaan rasuulli sallallahu alaihi wasallam hin baaragin jechuudha ammas ajiriitu itti jira namni kan kana qofaa miti namni qoreelleen isaa waraante yoo inni laalaa san qorii isa waraante saniif abuu maalii gaajee gartee rabbi dhaluluu baatee gortee waan adda addaa jechuu baate itti obsee rabbi irraa galatetti qaba jaanii amma soonni beekuu qabnu osoo akka dilii teenyaatiin taate nam tokkoon jiraatu addunyaa osoo rabbi nu qabe osoo akka dilii teenyaatiin taate Sheikh guyyaa tokko jiraachuudhaaf haqan qabnu addunyaa kanarratti maaliif rahmata rabbiitiin jiraachuu jirra malee amma dhukkubni garuu kunis osoo silaa dilii teenya taate hakanaa olii rabbi nu fedha osoo rabbi nu kaase garuu rahmata rabbiitu dallansuu sarara bal'aa waan taateef rabbi nu rahmata godhe meegaa doktor karaa golabbii waan dhiyaachaa jirruuf jecha mee namni waan kana gabaabsitanii maal irraa beekuu qaba yoo qabame namni tokko
nama qabame san akkami gargaaruu dandeenya abbichi qabame sunis namni biratti akka hin dabarreef tuxxanii turan garuu namoonni bira jiru kana amma gadinaa ati waan akkanaa qabda ji'ee faadha daranuu wal baareessa nutti hin dhiyaatiin nurraa fagaadhu fa'aa waliin jaa haram irra bareedaan irra caalaan nama tokko yoo qabame hamili isaa osoo hin tuminetti ammas namni kun ni du'a yoo dhukkuba kanaan qabe namni du'uu qaba waan jedhutu jira amma keessattuu wanni baareessee magaalaatiin nama bishaan akka barbaadetti magaalaa irraa bitachuu hin dandeessu sababa dhukkubni kun mudee heddummaatti magaalaan cufamuuf teessii daddafa waa bitadhaa jaanii gartee uummata barbaareessaa jiranii kun egaa rabbiin waa gargaaru rabbiin duraa haa qabu jennaan bakka qabantelee garuu gaa nuti yoo rakkoon akkanaa nu dhufte isin garaa fayyaatiin mee namni tokko dhukkuba kana malee sammuu wal jeequutu jira namummaan mee akkamitti nu gorsitan? Ayyee akka tan kaaftee sirreessee nachi booda gaafitee deebisa dhukkubni akkanaa kun gaafa asaabotaa ture dhukkuba kana osoo hin ta'in plague jaaniin plaguin kun amma epidemic jaanii afaan Faranjii dhukkuba yeroo takka nama hedduu galaafatu jechuudha. Daayiriyaa yookiin kakkaraa nama kaasu ta'uu mala yeroo guddina kooleraa akka amma yeroo ammaan tanatti naannoo Arsiitii fi iddoolee tokko tokko kooleraan nama hedduu miidhaa jira. So gartee fakkeenyi nuti amma arra raasoo jiru kun waan ammaan tana jiru garuu waan yeroo takka nama hedduu galaafatu yookiin nama hedduu irratti miidhaa fiduu danda'u kan biyyoota hedduu yeroo takkatti maas miidhe kana wanni akkasii sun dhalatte jennee fudhanni bareedaan tokko namni maal beeku qaba amalli namaa laafatti hin jijjiiramu gartee namtichi tokko kaansarii sombaa yookiin hoola sombaa si dhufee wanni dhufeef amalaatti tamboo harkisuu qabdu kanaaf dhiisoo jaanillee laafatti hin dhiisu jechuudha. Harka dhiqachuun keenya kunis yaadannee ammas ogumaatti fannullee akkaataan itti haxafannu kunis yoogaa qaamaa qalbiidhaan waan kana hordofaa jiraanne malee laafaa miti. Kanaafuu vaayirasiin amma dhufte tuni yeroo sii fudhattee kutuuf ta'es immoo galaanii dhufuun akkasiin hin kunne irraa if eeguun akkuma jennetti sabachuun obsa qabaachuun barbaachisaa wantoonni xixiqqaan nuti humna teenya keessa jiru harka keenya keessa jiru kan nuti godhuu dandeenyu oomalee irraa wal gorsine san akkuma irra deebii taatuuf tokkoffaa yoo waan kana shakkinee ni qabna jennu ta'e nama biraa akkam faallee if eeguu yoo coronavirus qofaa miti vaayiresoota adda addaa agartee yeroo gannaa kana nama dabree nama daddararu kana wanni guddaan godhuu qabnu hand washing waan hundaafuu harka dhiqachuun hedduu barbaachisaa waan taateef properly haala sirnaawaadhaan harka dhiqachuu yaadachuun hedduu barbaachisaa hoggaa qofaan of hoggaa hattifannu namarraa garagalu ammallee harka keenya cabsinee cabsannoo tana keessatti harmi karchiif yookiin maara bijaanii biyyatti kiisha kaayatan sanii sanfaa kiishaa qabaattee itti hattifachuu yoommoo waraqaan si dhiyaate waraqaa sanitti hattifattee waraqaa san waliin golbitee fuutee bakka barbaachisu darbu asirra dhiisuu miti booda akka namni biraa harkaan qabu. Yoon hattifadhee harka sanii nama tuqee harka sanii nama tuqin jechaa jirraa miree hin tuqin. Hagaa hattifattee harka sanii irraanfataan harka kanaan akkanatti golbitee hattifachuu taate maal godhuu qabda harka kee akkasuma wal qabattee bakka dhiqachuu dhuu qabda jechuudha. Agartee san wanti xiqqishoo san yoo goone barbaachisa reefun tana sanitizer jelii kana fiddee turte haan sanitizer kanaan illee hundi jechuun baakteeriyaa adda tokko amma hattifattee ati harka qofa dhiqatte immoo hoggaa hattifattu sanii funyaan kanarraa yaa'aan bahu san bikka silaati teessee koompitara daleeddu bikka nuti mataa hojjiru kanallee naannoo kanallee faaluu mala so maal goota jechuudha deebite you wipe it down waan gartee haqanii haqxeeti xayeelchita naannoo tana. Sanillee godhuu ni danda'ama. Kun immoo yeroo silaa wanni kanaan qabamuu keenya yoo beekne don't go out. Mana dalagaas dhooyte waan akkana jiraate ifa manaa godhaa jettellee yeroo ammaan tana ni beekan. Goddaatiin isaa akkuma reefu jennetti akka namni keenya gartee mataanillee hin weerarre wanni kun harka 80tti ka dhiyaatu maal ta'a jenne nagamaan dhina. Harka xiqqoo waan jennaan wanti xiqqishoodha gartee nama waa xiqqootu rakkata. Kunillee nama gartee urmiin deemte ka dhukkuba waaroo qabu faadha. Nama ammaas dubartii ulma qabdu isaan kana. Kun hundinuu maalii wal qabata? Hanguma nuti guddannuu fi hanguma rakkoolee dhukkuba waaroo qabnuuni dadhabbii humnaa immune system yookiin ittisni qaama keenyaatiin darraawaa deema. Qaamni keenya yoo darraawee dadhabaa deemte wanti xiqqishoo akka vaayirasii tanaan illee hunda.
Karaa biraatiin illee dhugaa akkuma reefu jennetti wanti kushan tun kan akkana nu goontaa qaamni namaa ilmi namaa kun laafaa jechuu beeku qaba. Agartee qaamni kun ilmi namaa kun hedduu laafaadha. Hoggaa agartee humna qabnu hoggaa dardarummaadha. Namni tokko tokko agartee humna fi garsiifachuu deema kun vaayirasii tanallee yoo qabames gaagamu waan danda'amu hoggayyuu being humble wanni kanaaf gartee it makes you to be humble. Gartee izaa da'iifa ta'uu keenya amanne jabaannee Chaayinaan hunda dadhabdee. jechuun gaa Chaayinaanis ilmu namaati tareefu jennee amma dilii teenya anillee nama gartee amantii keessa gabbee dhuka beeku osoo hin ta'in akkaan waan dubbisu irraa argutti rabbiin gartee waan hundarraa bilisa gartee amantii fi qabatanii nama gaarii ta'anii mataa keetiif maatii keetiif biyya keetiif hawaasa keessa jiraannu kanaaf gaarii ta'uun matuma keetiif rabbiif waan akka nirriif yoommoo achirraa garagaltee nama hamaa taatee amantii qabdanillee keessaa baatee waan biraa gootees rabbiirraa waan akka nirriif matuma keeti jechuudha. Makiinaa tokko yoommoo Ford yookiin Toyotaan hoggaa tolchu maal godheetii wajjii arga maanyoo akkaataatti makiinaa sun hojjettu yoo beddellee bikka tuttuitu. Kanaafuu diinii rabbiitiis jalqaba abbaa keenya Aadamirraa jalqabee hanga ergamaa maayii Nabi Muhammaditti ergutti kun hundinuu maanyoola san nu ergutti jechuudha. Akkaataatti gartee ilmi namaa Nabi Isaan qabi nama hundaanuu qajeelfamuma nu ergaa jira. Rabbiin qajeelfama san jalaas deemee waan ammaan ta'e ilmiin ammaa the latest saayinsiin waan amma jiru kanas jala deemuun hedduu barbaachisa. Yoo ammaan ta'e vaayirasii kanarraa haasofne keessattuu mootonni Afrikaadhaa ka biyya Eeshiyaadhaa ka Chaayinaa dhiyaatu waan kanarraa baranii fuulduraaf hin qophoofne ta'e ta fuula dura dhuftu ta yeroo sii kannite irraa haasofitullee ta'uu dhabuu malti. Kanaafuu nuti bikkatam jirra darree gartee bishaan qulqullina dhabnee biyya teenyatti namni daa'imman garaa yaasee koleeraadhaan duufaa jira. Nuti hawaasa dadhabaadha nuti beekta. Immoo namni dhabameetii miti walii wajji hojjechuu dhabu mootummaa uummata keenyaaf yaaddee waan silaa dhiyana barbaachisu gootu san hundeeffachuu dhabuudha kan nuti akka godhe. Sangaa hawaasni Afrikaa keessa jiru hundinuu waan kanaan kanaafi waan kana fakkaatu illee galaafamu duduubatti hafeenyaa fi guddina karaa saayinsiitiif dhabuu fi gartee mootummaa si fakkaatu kan uummata kee fakkaatu dhabuunis waa hedduudhaaf nama saaxilti. Kana hundaa ogaa rabbiitu danda'a rabbiin nurraa jijjiiru yoo nuti immoo amala keenya jijjiirre wanni nurraa jijjiiramtu jirtu sanis osoo beeknu dura taa'u jirra sanis ni jirti tanuma fakkaatti. Doktor dubbiin isinii galtee jirti rabbi nama hundaa galchu jenna. Haa ta'u garuu maaliif qorichi waan kana akka laafatti hin argamne immoo? Waan gaariidha. Qorichi akkuma reefu sheekana isheen ijaanii ittuman dhaqqabni malee numa jira hoggaa jennu gartee ka qophaa'ee ammaan tana gartee durjii faarmasii taa'u osoo hin ta'in takka ilmi namaatti dhaqqabu taa'u takka teeknooloojii jijjiiramtee irra gahuuf. Talammadaa vaayirasii beekuu qabna. Vaayirasoonni kun if jijjiiran akkuma jennetti lubbuun qabanii deebi'aniiti qaama namaa seenanii maashina qaama namaa kana keessatti fi waloranii tarsaanichi keessaa baanii faca'anii hoggayyuu if jijjiiran. Hoggaa if jijjiirtu talaallillee baasuunis nama dhiba. Yeroo fudhata. Yoo wanni ta'ellee. Irra guddina immoo wanni beekuu qabna. Viruses run its course. Si qaba yoo si gaaga'uu baate si laaffisa sirraa numa kuta. Immoo kasiin kutu rabbiin nun godhini. Sheikh galatuma doktor. Qorichi amantii Islaamaa keessatti dhibeedhaaf du'aa'iin godhatanii namni itti yaalamuu danda'u waan jirti. Du'aa'iin yaa'uu bika min al-barasi kanneen akkam du'aa'ileen akkasiisu. Kun rasuulli du'aa'ii godhachuun barbaachisaadha. Dabamallee yoo godhate du'aa'iin waan hafuu miti. Garuu wanni shari'aa Islaamaa kana keessa jiru ka xiqqaashoo amma yeroo ammaa kanatti hubannoo dhabuuf namni itti rakkachuutti jiru. Shari'aan Islaamaa kun shari'aa jajjaba dhugaa rabbiitti hubannoo barbaachisa. Ilmii fi beekumsa irratti hundaa'e. Amma namni baay'ee bakka baay'eetti quraana fa'aan ilaaja fuula jedhanii. Makiina dura dhaabbattee haga sadarkaa dawama Islaama duniyaa jiru kana maraayyuu haa ta'u quraanuu bakka bu'aa jedhan takka sadarkaa san gahee jira.
bakka gareetti wannoollee muranii nama san bira seensisanii waraqaallee muranii fi kafalanii wanni akkanaa kun dhugaatti hubannoo dhabuurraa waan ka'e maaliif qura'aanni shifaa'a rasuulillee jedhanii qura'aana keessa illee jira shifaa'ummaan qura'aanaa suni mu'jizaa malee waan namni akka dawaatti itti fayyadamuu miti fakkeenyaaf gaafa sahaabaan namicha qaajjibbuun cinniintitti faatihaa qara'an jarri sun faatihaa san qara'anii rasuulatti dhufanii himanii qara'anii waan akkanaa fudhanne jennaan addaan qoodama anallee qooda keessa na oolcha maaltu dawaa ta'uu isinitti himee jedhanii rasuul mu'jizaa guyyaa san argamti malee borullee ka buutiitti ciniinne ibsaanillee ka jawwiin ciniinetti hin qaraana jechuudha hin ta'u gaaf san argamte mu'jizaa akkanaa hin qaba jechuudha jechuu malee akkuma fedhetti akkuma rasuulli sallallahu alaihi wasallam rabbiin mu'jizaa hin kennaaf muka waaman yoo namni itti amanuu deeddee cinqe muka waamanii rasuulli mu'inni dachii baqaisee itti dhufe atashhadu anni rasulullah jedhan ashhadu annaka rasulullah jedhan mu'in deebi achitti jedhaniin achitti deeba namni wata san jiru san achiru arge wanni sun sila waan nama amansiisu burullee yoo kabiraa gad dhufe muka kootti jedhanii rasuulli waaman guyyama tokkocha san jiinillee baqaquun guyyama tokkocha san qur'aanni haga guyyaa qiyaamaatti mu'jizaa akkasiiti malee waan dawaa amma jiruuni wal faallessuu miti du'aayii godhachuun yaqiina mu'minaa kenna dawama inni godhate yommuu godhate kanallee dawaa isaa godha akkasiin jechuun waate dubbiin teessani qur'aanni dawaa sanitti si qaceelcha akkuma isin jettan kana amma namni fakkeenyaaf allahumma inni a'uudhu bika min albarasi waljunuuni waljuzaami wasayyi lasqaam yaa rabbi si maganfadha gartee dhukkuba akkuma du'aa'ii rasuula sallallahu alaihi wasallam ammatuni rasuula raga baafamte du'aa'ii tana gartee rasuulli barsiisanii deeman yaa rabbi sirraa maganfadha dhukkuba gartee barasa qaamarratti gartee nama faffaca'u kana jira zamana settee akkam waljunuuni maraatummaa amma dhukkubni akkanaa si qabee namni maraatumadha if wallaaluu mala jechuu waljuzaamin qomaaxummaa ammas yaa qomaaxummaa irraayis maaliif dhukkubni garii garii hagartee dawaan qabneefaa jira dawaan osoo jiru fakkeenyaaf gartee amma fakkeenyaaf yoo rabbummaa rahmata si godhe malee wasayyi lasqaam jemmas ammas dhukkuba hamaa ta'e hundarraa yaa rabbi sitti maganfadhaa jaa rasuul sallallahu alaihi wasallam dhukkuba amma fakkeenyaaf zamana ammaa kana zamana rasuul alaihi dhukkuba xaa'uun jaamu jira ayyu aishaan gaafattee rasuula rabbii waa'ee xaa'uun kana maali jettee gaafatte hadiisa isinlee dheengaddan himsan keessatti xaa'uun kun ulamaan gisee hiikan dhukkuba gartee cittoo gaalaa jedhanii cittoo gaalaa jechuun gaalarraa dhufa jechuu osoo hin taanetti yoo fudhattee ilaaltee barra subhaanallah uummanni keenyaa bar dur waan akkanaa kana cittoo gaalaa waan adda addaa waan vaayirasii isin jettan kana afaan saayinsiitii fi afaan keenya jedhu santuutu gartee adda adda ta'e malee bar saayinsiin tun bar waanuma dur argameetu namni professionaalii dubbisee qoratee kitaabatti jijjiiree waan san bocee nu haye malee bar dhukkubni haariyaa wanni uumameen jiru bar dhuga vaayirasni ni jira akkuma isin jettan garuu immoo zamana rasuula dhukkubni akkanaa maal godha bakka humna lallaafaa dhaqa akka olamaan odeessutti humna qaamarraa bakka lallaaftuudha si dhawa akka dhullaan gartee qaama keessa seenee dhullaan kun dhodhohee qaama kana gartee rasuulli sallallahu alaihi wasallam akka jaanitti deemee qaama kana wanni maali dhukkubni maqaan sun xaa'uun kuni qaama kana sirriitti laaffisa sababa sanitti bara saafaan gurguddaan dhume jechuudha kanaafuu rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeruma hundaa'u yoo inni akkana argame namni gartee akka hin baareen akka hin rakkane if duraaf illee dhufute qur'aana qaroon ifirratti qaroon amma akkuma isheen jaan kuni qur'aana sanii si fayyisaadha miti rabbi kasi fayyisu yoomiyyuu rabbi kana fayyisu laakiin immoo qur'aanni ati qaratuun barakaan inni qabu sun doktoruma dawaa san beekuu sababaa barakaa qur'aana saniitiif rabbiin karaa keessii qaceelchee waa si garsiisuu karumarra si deebisuu تكشو دعائي أول دعائي كافتي دعائيني ونني تلوفي توفيق نعم توفيق أجتوني سما في دواء في ركوب سوالت سيك أجت كراغا بابا نمي سلا ديمي خرا إيه رسلا نمي ديمي سوال سيك باب توفيق أجتون أكس إلما نما كان ربي نم ربي قبريشين غرغارا جرا ربي حديثة كيست قرآن كيست قبريش ربي غرغارا جرا ربي غرغاروني أتي سي ربي تعملي إيماني كاملاتي في كربين أن بيكو جدلني من إجارتني نياتني يولي فوتني كل مليون هدوك أبايو أكسر جرات جملا غارو توفيق ربين قبل كسان غرغارون أكمل
namni tokko bahee ganama subii bakka tokko deema dalagaa takkaaf nama salfii qabatee guutuutti dhufa inni ganama irraa sa'a 6 dhaabata ati ka rabbii waffaqte ka du'aayii godhatte akkami yeroo wanni sun dhumatti rabbi si qajeelcha jeeka dalagachaa oolte yeroo namni lama hafetti dhufta haada tawfiiq jechuun du'aayiin akkas jawaallee waytumaati yoo du'aayii jajjaba godhattee baate rabbiin itti si qajeelcha doktoruma santu waytumaati ittiin dawaa keessan hubatee akka barbaachisutti si kenna jechuu malee دعاء الذي جرت رسول جل قرطني بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء يجون بك هارو دفتن بك على فايو قبول تنتات وانا كنا جد اجل الرسول صلى الله عليه وسلم اما دعاء بريدو تك رسول صلى الله عليه وسلم بك غرتيو قامر رايسين ركبده بك سن قبدني وغسدي بسم الله اما فكنيا اسيتو سلكو يا جنو اتوما بك خنا يفقبدي سكناتي بسم الله بسم الله بسم الله غسديته اللهم اني اعوذ بك اللهم إني أعوذ بعزتك وقدرتك من شر ما أجد وأحاذر يتاج وكتب اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بعزتك وقدرتك من شر ما أجد وأحاذر يا ربي ستي ما كان فدا ركو همتو نتأجي فمتو في نتجرتو في وان هماج أنا خنا قلت وقصدي بسم الله أما وني ندوك باجو وني تناكنا في كبي بسم الله بسم الله بسم الله نمني أكس جئ ربي سفيج مالين تانجان لكن مو إشين أنا جئ قوها فين فيو ربي خيس جاز مال إشين تون إخلاص تلاقب يكينة تلاقب هجم تك أتيجرتي هم لك يجري سبتين ونين خي هون هجم تك وغادان ربي قوفا خنا فيسو ربي قوفا خنا ركوبسو ربي قوفا خنا راحل دو إيشان قوفا سونتاني يكينة خيسان توكلا لكن مو ركوبا ما فكين يو قبل هركسي بكيسيته دعاء إنسان بوتي تي قرتي ربي سوي إنسان رسول الله صلى الله عليه وسلم داو مرضاكم بصدقة جي وكوستا كيسان أبو صدق أران دي ما تفيسا يتشجرا حديثني أصول الله هذا ورجاني أصول جاني ليه ما يجي شكله يجون نامي دكوبسات يفوسيتا أيتم القرآن فكرتم هذا دعاء في تابو الله تلني بتشي يفتوني سدفان تتافي بودي يجرا أيو مريم هاتي عيسى عليه الصلاة والسلام قاف إيسين قرتي خبا إيسي بوسنا خيسة تديسي بر almost بوسنا بر مكجرة چيسته بر نم تك خيسي غرغارون جو نم تك خيسي نسنجو لكن مو ربين غرغار سخنا أكم تسمر أك إنبوني فكيسو أنا نسوا سوق قبان وبرسيسو راف ما جن مكات تمرا إيسي جرت كيروساني وهزي إليك جن إفتي كناتيكو ميسي جن سوسو جن مكات تمرا غوغوغا واتكم كمني تساقط عليك رطبا جنيا جن تمر أشياء تسرتي بواتي سوسو ما تسكر سيسا أبو أني والعبادات تي يعني أولياء ربي تي مسجد ما خيسة تأيتم صلاتيتم قرآن كريتم أسماء رزق إن تروب دمتي دمي بابا هيدا ركضو نمته هركنا ما نقتين خبيرة أنا سكرنا فيدن شاينا فيدن بننا فيدن يدبين خبيري إما نما أول دروماته خواهن توقع ماليش أنا إسلاما مسلوب ما في خدانا ما رسولنا اليد العليا خير من يد السفلى جبر هركي قررين أولانتون هركي جرير الرجال تريدي هركي دابتي خدت هركي قخن نتيو تورد شرع إسلام قصد وقيو فبتشو سونتاني خمنو رشيد إسلام اتماجي جيشو أنا بارك الله فيكم دكتور أم سر رماجي هداما نقول بقى فيادا كأجت كوكرا دعائي تسينيفو فيسبوك أنا رت دعائي دودما نامني دعائي فاجئتي دعائي انت كورونا متي HIV لين سنين كابوس أنا قرب دافاجا I think أكنت تكيسة قبوني يو دبتني وانسن تكشو نماف إفقنا بريدا نفكاتا كم يجري في جنة لبونا باينين أمتنين عملوني نتيجرتي وان إسلام ما جتوا فيه واني مسلمين ده كوان الدادة سابينه أمني نتيجيسا إرادة لأني كيسة جرهوني أمة تجاري جرو وان تكو عمل بيجا كان يدين هدو جر دوالي مناكي ما تفرطان هدو ساني إركساني تمكاني بيجتان التم ورسلا دكتوروني كيسة واني سن رايق جتومان ديجا هيكين هيمودا دوغا هيمودا مالي في يفرط جانجران نفرطني يفرط جانجران تيمو سيدا لجانجران يكاسيف جيراني ونقولن ونجودا كم جنوتي دواين برباج يفتودا يهوجيو يا ربي هركنا مكانا دواء كيسا خايل جيرا بيومتو أبي تشرو فيس شكوم يو نفت سجابتو تاي أبي تاني قبين سان نما يدن نما قرتي ناركي جابه وقانا من سانسي يامن
harka isaa kan rabbi dawaa si haa godhuuti abulu tokkootu waan kanaa beeka jaanii sii fiden sitti yaaman jechuudha. Hogguu sanis nama kana saawwachuuf yaaman malee abbichisaniitu waa gartee waan hunda beekee si dhiinsaafi miti. Harka isaa keessa rabbi dawaa si haa godhu hoggayyoo rabbi ni yaamama jechuudha. Kanaafuu waan iddoo keessa seenne waa koronaa vaayirasii amma deemaa jirtu kuni biyya hedduudha wal gahaa jirti. Akkuma jennetti qorannoon ilaamaa godhamaa jirtu akka agarsiistutti wanni kuni gartee tan baaraganii bikka seenan irraa dhaban osoo hin ta'in waan xixiqqoo danda'an godha. Rabbitti gartee sabataa yeroo gaabduu keessatti yoo rabbiin nurraa maree haa hojjiisu gartee namoonni bikka adda addaa deemtan akkuma reefu jennetti harka keessan bikka tuttuutanii feegu yoommoo nama rakkoo qabu beeytan taate irraa lagachuu akkuma jennee bikka takka wanni kun jedhalatte Wuhan China jiraatan achuma ta'a yoommoo Minnesota jiraanne wanni kun nus seentu taate nuti isa kaanee akka Wisconsin hin dheenyu jechuudha dubbiin wal keessa deemanii akka waliin balleessine irra guddina waan kanarraa akka barannumaas. We have to learn nuti warraa asii wanti jiraataadha ministeetiin Minnesota akka steeta ceceeti waan danda'u godhuuf tattaafata uummanni biyyarraa taa'ee nu laalu mootummaan biyyaa irraa barachuu qabdi waan kanarraa namni waan dhuferraa hin baranne ka dhufu ka gartee fuulduraatiif qophaa'uu hin danda'u saniifuu rabbiin nuuf haa laaffisu fayyaadaa nu dhiyeessitanii waan kana hawaasa keenya wajjin mari'achuudhaaf galatooma. Dubbii cimtuu haastarreefuu feesbuuk irratti namni koronaa vaayirasiin qabame waan kana du'aa tan haajuu fi waa hedduu jira abadan namni nima waan qabamu jechuutu jira. Sahaaba rasuulaatu qabamee du'e. Rasuulli mataan isaa alayhi salaam gaafa du'u leeydaa hamtuudhaan qabamee du'e. Leeydaan inni qabameen sanuu leeydaa nama lamaati. Kanaafuu dhukkubsatuun ilma namaa ta'uu keenya mirkaneessa. Nuti ilma namaati. Kuni xiqqasho afaan isa fudhadhaa. Rabbiin amma nu sadeen kana asiin fuudhee maskita saffii awwaalaa nu kaayuu hin danda'e. As teennee yaa Rabbi ati hin dandeetta awwaalaatallee nu jalaa banee fuudhee saffii awwaalaa nu kaayuu jenne du'aayin tun amma adaba dhabu. Rabbii miila nuu kenne, rabbii ija nuu kenne, rabbii aklii nuu kenne. Kunuu waan inni nuu kenne anallee fuudhii achi nageessi jechuun akkas yeroo garii du'aayin garii waan akkasiisan osoo Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan ilmi namaa dalaganii waan humna namaati ol ta'etti rabbi kadhatan. Dhuga rabbii ol ta'e. Gaafa fakkeenyaaf gaafa halkanii jira bahan Makkaa namni 40 hulaa isaanii marsee seeyfii qabatee ta'a. Namni 40 gosa 40 irraa fuudhanii yaa Rabbi Jibriil asiinaa ergi asiinaa baasi maal hin jenne Aliyyiin bakka tiyya ciisii huccuutii yoo uffadhuu jedhaniin. Jarri waa laalaa turafaa jiraa jedhe Rasuulli. Waan barbaachisu godhanii wayita hulaa gayan malli namaatti ol hulaasan jarri sana 40 keessa bahuu kee mallan achitti rabbiin kadhatan. Rabbiin keessa dabarse humna ofiitiin. Waan humna namaatti oliiti. Egaa achii baan ammoo Abubakar wayita gayan rabbiin mucjizaa akkanaa godhee jara osoo isiin akkasti keessa bahee taree kan ifirraa deemnaan jenneen. Waan ilma namaatiif barbaachisu osoo jawwaalli jiraate itti fayyadama Rasuulli gaafsan kan. Madiinaan garana baana jedhanii faallaa guyyaa sadi gaara seenna achitti ammoo nama dhihana nuufitu ka oduu nuufitu nama ammoo faana jara sanii re'ee irra oofee balleessu waan cufa godha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan ilma namaarraa eegamu tasammuullee ta'unnaallee. Uzrii ficciisan. Ficciisan namichi sammuu ofii cuunfee humna isaallee ol taate rabbiin kadhata malee tanaa rabbiin nuu kenne rabbi sanii fayyadamu malee amma yeroo hedduu wanni deemu waan akkasiisan gartanii isin humna ofii dandeenyu rabbiin godhi jechuun hin ta'u. Waan akka sihirii fa'aa waan dawaan hin jirre fakkeenyaaf Qur'aanaa fi zikrii malee akka muka ija namaa fa'aa takka gartee maraatummaa fa'aa gargar amma takkeen inni fayyisne fa'aa jira takkasii ta Qur'aana malee jinniin amma jinniin akkasii Qur'aana dhagahuu hin dandeessu. Nama keessatti yoo isiin gartee faanaddoota akka faana godhattee akka fakkeenyaaf ammaati akkuma jarmiidhaaf amma gizee waan kana bargizee ifitti goonu jarmiin teessisuun waan kana gartee ni dhiqamti takka ni baqattee Qur'aanii jinnilee qalbii tee keessatti qaama kee keessatti hidda kee keessatti onnee tee keessatti mana godhattee suni dawaan kiniinii ati liqimsitu kun isaan waan takka hin godhu. Garuu Qur'aanni Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaaniif hedduu gartee yoo isaan ummata jinnilee Rabbiin dhugoomsin taate jinnilee badduu taate waan isaan godhuu qaba. Nasir bakka sanatti wanni jiru kanarratti mormiin hin jiru garuu wanni jiru maal
قرآن سن إبلو تقرأ إسابير ديما جتوتي بكي دبين جلواس أتفهمت كراو قبضة أما لم تقبلتي أن القرآن كراو القرآن كي يتنا مفيس يجون بكي تكشو كنا قبضة مالي قرآن شكين كبر سوني ورا ملانيا ترى أما ملانيا تنا كسور ودكانا بنتيجي أكوان قرآن سامري وني نما برا إسهم فيس نتي أنا أداما كسرت أبليسكي صاحبكي جيلان جراني مدمرتي كيس دلقا علمي رادوكبي نمو هي برا كيس ورا القرآن كراو كان انتر سيفتي ما أصدرن في الدنيا مشاهد دايرة ترتي ديني كما كلن كاي جدين شيخ كما كلن نسيني كان نتكرا جنا الله درا كما كلن لفكيت مالي انتهوا جدين أنا موانا مرة هقولن مجاني رفتيتي مجافو دي من التنقل وجول لي متين نوامي وبليس سال لجرا تاني تو القرآن التكرا ربي من فيس الله أما دبين بكتنا لا إخلاص ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا جد ربيني جزاكم الله خيرا شيخ منير ادون الفادا غلطوما دكتور أوبسا ادون الفادا غلطوما يسين أوروميا را رفتني حالة غرتي يدي صافي حالة خنخيستي كلين سخن را نجار ربي يسين فدي أستين أرجمو خيساني غلطوما أما تلا مدور اللي دفني تورن شيء خنافو داوتو تخينيا سغنتا خنرا أكبرتن akka hedduu hubattan garagartee ogummaa aadaa keenyaatiin illee amantii keenyaatiin illee isheen egaa sheekha hayyuudha amantii qofaan hayyooman qabanii garuu hundaanuu hayyooma qabanii nama gaa maashaallah amata dheeraaf imaamummaa masjida Adaamatti akkasumatti Sudii keessatti salaachaa turtanii zamana dheeraadhaa akkasuma jaamiyaarraa warra bahanii if duraaf bal'inaan muhaadaraa fi akkasumatti gorsoota adda addaa gaafii fi deebisaa waa'ee siiraa Oromiyaa Islaamic Television hagas jiran inshallah guyyaadhaan sagantaa adda addaa qopheessee isiniif dabarsuuf ta'an inshallah Dr. Obsaanis inshallah galatoomaa jennaani akkuma mudura dhufanii mana isaaniiti iddoo isaaniiti yeroo barbaadanitti inshallah qophii adda addaa keessattuu waan yeroo ammaa kanaatiin wal qabate akkuma yeroo biraa nu gumaachaa turanitti inshallah ammalii isaaniif haa gumaachuu ammalii isaaniif haa dabalu jenna. Dr. Obsaan dhiyootaan illee waan nama boonsu magaalaa Ciroo keessatti hospitaala isaa fi tiimni isaa Nuruddin Suleetii fi akkasumatti Iliyaas Ussoo akkasuma tiima guddaadha nama hedduudha uummatuma keessaa ani babbeeku maqaa malee namni hedduu dubartii fi dhiira jidduu hojii isaan dalagaa jiran sanillee rabbii barkaa haa godhuuf hospitaala tokko miti kumaantamiin warra dhaabee gargaaru rabbi sanaa godhu mana barumsaatii fi kitaaban adda addaatti illee rabbi halaafisuuf jenna. Gaariga inshallah warri daawwattan sheer godhaa waan kana kuma laaltaniitu magartee yeroo itti dabarsu osoo hin taane irraa hubattanii isinii galee yoo gaafillee qabaattan inshallah nu barreessaa karaa Dr. Obsaatti qunnamuu dandeenyuun feesbuukii isaaniitiin isa qunnamuu dandeessan Obsa Hassan jaa feesbuukiin isaaniitiin yoo nu barreessanis isaanitti isinii dabarsinee yeroo biraa sagantaa isinii deebisuu dandeenya haga sagantaa biraatti walitti deemnu bagan waliin jiraattan hedduu ulfaadhaa galatooma warra dhukkuba kanarraa rabbi nagee baasu rabbi nu haa godhu kan qabamee jirus rabbi nagee haa godhu mee sheekha du'aa godhaa osoo hin golamne. سنة وربي إن شاء الله بوليان كي وكمرة ربي فرماتها عقلوب كإسلامات وكإسلام أنت إن علمنا ما مرت ربي برتك بجاك أبا ربي أمتك أنا راها كاسو ربي نبديك أنا قرني حاجة كي نلف بيني مسكين ما كي نلف بيني الدنيا مرت نكون الرات رفتة اسمه تقد في دي يعني هنا كنا كبا وما يعلم جنود ربك إلا هو جدا ربي في دسنور راها كاسو ربي أمتها فرماتها حافظو ربي أمتها فرماتها حافظو وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين ترى ما هي تنسينامو توبة نمني جمع ربي دي بودا صلاة صلوات صومنا باتي رمضان لس احتاجرتي هذا الدنيا تدير الرافقات إن شاء الله هاجم ما نسين جت شورا بدا صدا ربي قبانو ترتي غاري وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاكم الله خير وإياكم إن شاء الله يا ربي يا الله آتيسين قادرة وان بين دقنه أقبنا دين الران وقرسيس غرا إن الله اشترى وان بين دقنه أقبنا دين الران وقرسيس غرا إن